Ganna roobaan bonammoo jallisiin oomishuun nyaataan of danda'uun birmadummaa biyyaa mirkaneessuu keessatti qooda guddaa kan qabu oomishni qamadii jallisii bonee baadiyaaf magaalatti waggoottan darban xiyyeeffannoo guddaan hojjetamaa jira. Qonnaan bultoonni magaalaa Mayaa kutaa magaalaa Addeellee kilaasteraan jallisii boneen qamadii oomishaa jiran wayitammaa oomisha ga'ee sassaabaa jiru. Lafa hektaara tokkorraa giddu galeessaan callaa hanga kuntaala 40 argataa jiraachuu kan dubbatan qonnaan bultoonni kunneen lafa duraan waggatti yeroo tokko oomishaa turan irraa wayitammaa waggatti yeroo 2 fi 3 oomishaa jiraachuus dubbatu. Duraan lafatti bareedintu osoo jirtuuti nyaataan danda'uu dhabnee limmata qamadii fa'aa ala bitaa jirra jechuudha. Amma immoo qamadiin boniitu facaasuun eegalamte fuulduratti nyaataan dandeenyee ilaa alatti illee erguudhaaf qophiidha jechuudha. Haala bareedaadhaan nama gammachiisaa qacellotti ganaallee akkatti fufnee waan kana qacellotti baay'inaan oomishnee waan kana asirraa galii guddaa galchinu sanyii baay'isuudhaaf asirratti oomishu jirra. Saniifuu ammoo kun bilchaattee sassaabbiira geessee kombaayineraan sassaabuudhaaf. Lafa xiqqaa irratti kilaasteraan teekinooloojiitti fayyadamuun jallisiin qamadii oomishuun bu'a qabeessummaan isaa guddaadha jedhu qonnaan bultoonni kunneeni. Duratti haamtuun harkaan haamneeti qonya gurree uuda geessinee uuda sanitti uleedhaan tumnee loon farra oofnee loonis nyaachaadha taan biyyeen laqamaa akkasitti israafamaa turte jechuudha. Amma garuu kombaayinerri kun dalagaa tanaas nuuf salphiseeti oomisha kanallee kan israafamne akkasuma godhaa jechuudha. Callaa gaarii akka agartee callaa keenya kun faca'ee diriirratti nafne akka biyyatti laqamne akkasuma godhaa jechuudha. Osoo lafti teenya kana lafa jirtu amma tanaas jechuudha osoo akkasitti bu'aa qabdi seenee irratti daleeyinee jechuudha ganaa fuulduraaf lafa takka boona akka lafa teenya irratti daleeyinee bu'aa qacellotti irraa galchuu qabna. Bara darberraa eegalee magaalichatti qamadii jallisii bonee bal'inaan misoomaa jiraachuu kan himan itti gaafatamaan waajjira qonnaa magaalaa Mayaa obbo Zallaqaa Abdataa oomishni bara kanaas qisaasama tokko malee kombaayineraan sassaabamaa jira jedhu. Magaalaa Gujin araddoota yookiin gandoota baadiyyaa hedduu ammateeti magaalaa jala kan gale waan ta'eef lafa qonnaa bal'aa qabna waan ta'eef oomishuu ni dandeenya. Kan ammoo kan agarsiisu qamadii wagguma darbee eegalle jechuudha naannoo kanatti. Waggaa darbee eegalle barana waggaa lammaffaa keenyadha. Waggaa darbee hektaara takkarraa kintaala 37 arginee jirra. Baranas sanaa gadi ta'a jedhee yaadu akka amma oomishni isaa mul'atuuni. Kanaaf immoo osoo roobni hin gahin yeroo ammaa kana keessatti oomishni kun akka sassaabamee galu gochuudhaaf jechuudha kompaayinera kanas kan finne. Oomishni qamadii jallisii bonee qonnaan bulaan nyaataan of danda'u bira darbee aadaan hojii gaariin dabalaa akka dhufu taasiseera kan jedhan obbo Zallaqaan dabalataan rakkoo hanqina sanyii mudataa ture furuu keessattis ga'ee guddaa qabaachuu himanii. Tokkoffaa bona kana wabii nyaataa mirkaneessuu keessattis ga'ee mataa isaa danda'e qaba. Lammaffaa immoo bakki amma ati argitu kun nyaata qofaaf otoo hin ta'in sanyiidhaaf oomishamaa jira waan ta'eef sanyii filatamaa Arsii fi Baaleetti barbaannu. Kanaaf waggaa dhufu qamadii asumatti itti oomishnu kan sanyii kana asumatti oomishannee harkaa qabna waan ta'eef bakka biraatti babal'isuu dandeenya jechuudha. Kantiibaan magaalaa Mayaa Dr. Ifraa Waziir oomishni qamadii jallisii bonee hiyyummaa seenaa taasisuun birmadummaa biyyaa mirkaneessuu keessatti ga'ee guddaa qabaachuu himanii. Magaalichattis lafti duraan waggaa guutuu oomisha malee ture kilaasteraan misoomuun oomishtummaan isaas dabalaa dhufuu dubbatu. Fayyadamummaa isaa immoo ilaalle qonnaan bulaan naannoo kana durii lafa tana ganna bishingaarraa oomishataa sanbooda immoo bona lafata. Amma kilaastara amma keessatti argamnu kana qonnaan bulaa 34 keessatti hirmaate. Galii isaanii dabaluu keessatti jireenya isaanii jijjiiruu keessatti oomishtummaa dabaluu keessatti hiikaa guddaas qaba. Qonnaan bulaan keenya karaa laafaa ta'etti investariitti jijjiiramuu danda'a. Kanneen gara investimentii caanis qabna waan ta'eef jecha birmadummaa biyyaatiif wabii nyaataa mirkaneeffachuun dhimma murteessaadha. Hiyyummaa seenaa gochuun dhimma murteessaadha jechuudha. Waggatti yeroo 2-3 oomishuun guddina diinagdee damee qonnaa saffisiisuuf galteewwan qonnaa irratti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu siman Dr. Ifraa Waziir. Gannas ni oomishna, bonnas ni oomishna. Akka carraa immoo magaalli keenya bishaanis qaba, rakkoo bishaaniin qaba. Hoggansi immoo dhiyeessii barbaachisu xaa'oo sanyii filatamaa yeroodhaan fidee even maashinarii hojii wal qabatee amma torbee darbe keessatti tiraaktara 9 magaala keessatti liqiidhaan finneerra. Tiraaktara kanoonni finneef maali? Qonnaan bulaan karaa fagoo deemee yookaan immoo taraa eeggatee akka rakkanneef hojii oomisha bonaatiin argannu kana qamadii kana aktiveet gochuuf itti akka spiidii dabalu taasisuuf ariitii wanni jiru kun dhimma murteessaadha waan ta'eef gara keenyaan nus waan goonu qabna uummanni immoo nu cinaa jira